Haqa beeyladaa sanirraa wanni sunilleen haquma jiru tokko. Qabatamaan amma inni waan beeku hime, anarra isaatu qajeello beeka jechuudha. Ani waa haguma tokkon irraa arge malee akka isaa kanatti qajeellotti hin beeknu. Ati gabaabdutti hirmaannallee hirmaannaa bareedduudha. Ka gaarii hirmaannaa godhaa jira namni. Jazaakumullahu khayran jechuu barbaada. Insha Allah gaa darsiin har'aan tanaa maali waa'een isiin irratti xiyyeeffattu yoo jenne, waa'ee annabiyyu sallallahu alayhi wasallam wa huquuqul bii'a, nabii keenyaa fi sallallahu alayhi wasallam. Bii'aa jechuun naannawa keessa jiraatan kana jechuudha. Naannawa ati jiraattu jechuudha. Asiin qilleensa hawaa kanallee ta'ee, lafa tanallee ta'ee, naannoo ati jiraattu jechuma gabaabdutti. Naannawa jiraatan kana nabiin keenya sallallahu alayhi wasallam akkamitti ilaalaa? Xiyyeeffannaan isaanii maali gama kanatti? Waan ji'u laallamee haga tokkorraa. خلق الله سبحانه وتعالى البيئة نقية سليمة نافعة. Rabbiin naannawa nuti qubannu kana, waan bii'aa jedhaniin naannawa nuti qubannu kana, Rabbiin keenya ni uume, naannoo qulqulluu godhee uume. Bakka hunda laale ati, namumaatu eega irra qubate harka namaatu balleeyse malee naannoo tana Rabbiin bareedduudha uume. Ta marga qabdu, ta muka qabdu, ta bishaan qabdu. Uumaan Rabbii keenya akkasitu. Naannoo bareedduu uume. Qulqullii uume. Wasakharahaa lil insaan, waan uume san ilma namaatiif laaffise. Naannoo kana nuuf laaffise. Mukkeen, citaa, gaarreen hundinuu faayidaa mataasaa qaba. Akkasii bar, dhagaan faayidaa mataasaa qaba. Bishaan faayidaa mataasaa qaba. Bishaan bakka dhagaa bu'uu hin danda'u. Dhagaan bakka citaa bu'uu hin danda'u. Citaan bakka mukaa bu'uu hin danda'u. Kanaaf hundi faayidaa mataasaa qaba. Biyyeen tun wanni bakka siidhaa bu'u hin jirtu. Biyyee hundi isaa wanni mataasaa qabaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bii'aa tana akkasitti qulqullii taasisee uumee akka ilmi namaa itti fayyadatuuf ilma namaatiif laaffise jechuu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Wa awjaba alayhi, ilma namarratti dirqama taasise, daruurata almuhaafazati alayhaa, naannoo isaa akka tiisu dirqama jiruu jireenyatii beeku. Dirqamuma godhee hojee bar, dirqama jiruu fi jireenya Rabbiin ilma namarratti taasise naannoo isaa akka eegutu. Kamaa da'aahu ilaa daruurati tafakkuri, akkuma Rabbiin ilma namaa kana yaame gama xiinxaluudha, fi aayaatillaahi alkowniyya, aayata Rabbii ka samii fi dachii jechuu. Kitaabni tokko kitaaba ijaan laalanii dubbisan, tokko immoo kitaabul kowni jedhaniin uumaa Rabbii tana. Afalam yanzuruu ilaa maa bayna aydiihim wamaa khalfahum min assamaa'i wal ard, kuni afalaa yanzuruuna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-samaa'i kayfa rufi'at wa ila al-jibaali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Hada kitaabul kowni jedhaniin kana. Kitaabun maqruu tokko, kitaaba bananii qara'an amma qara'amu kana tokko, kitaabul kowni kitaaban dubbanne kan namni tafakkuru jechuu. Nu ajaje Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Allatii khuliqat, kownii tana ta uumamte, samii dachii tana ta uumamte, fi ahsani suuraa, laal irra bareedaa suuraadha. Wanni namni itti fayyadaturraa wanni bareedu waan artificial namni ufii tolcherra. Namni bar waan artificial waan hin tolchin hin qabu bar. Gaaras ka artificial tolchan, dhagas. Artifishaala tolchan, lagas artifishaala tolchan, hundi mukkeenis artifishaaluma magaalaa dhadhaabbatu ka gurguramu kana. Burtukaanni artifishaala, maangoon artifishaal dachiirra, maangoon dhugaatii fi maangoon artifishaalli tokko maal jedhama? Moonee garree wisi wama sanuu. Burtukaanni artifishaalli kun ijaan laaltu kunii fi Rabbiin uume tokko, gaarri namni dhagarraa ufii uumee tolchee hanguma tokko ol oofe fi gaarri uumamaa tokkoomi. Gaarri uumamaa kun, bishaan kun, laggeen kun, gaarri kun nuti keessumatti guddanneef waan lafaa nuuf fakkaate malee waan namni fe'atee itti deemee isii daawwatu. Dachiin teenya takkasii gizeen hedduu argu qalbiin na caba. Sa'idaa miskiinummaan tun wanni isii hin awwaalle hin jirtuu naa gale. Gaarri biyya teenyaa kun silaa osoo tartiiba godhamee tuuristiin duniyaarraa dhufte gaara san laaluuf. Karaan itti bahee akka itti gaara san daawwatan mijaawee gaara hedduun koree beekan. Gaaruma Rabbii kana mukuma laaluuf, gaara laaluuf. Liiftii tolchanii fi liiftii laga kana hidhanii mataasii gaara san gubbatti hidhan, haada liiftii haada kanarra deemu. Aluma kana namni garaa laafuu irrallee taa'uu ni sodaata. Gaarri Rabbii kun waan tafakkuran qaba, waan daawwatan qaba. Laggeen waan tafakkuran qaba, waan daawwatan qaba. Akkumti Rabbi dachii tana itti kaayee waan namni deemee tafakkura godhu. Bilaashitti himi Rabbiin wa ilal jibaali kayfa nusibat hoggaa jiru. Numa warra Rabbiin itti haasa'u santu qiimaa waan sanii hin beekne malee. Amma gaala laala hoggaa jedhan san gaala maalirraa laalla? Hajuulee namni gaala horsiisaa ture. Ka umrii abbaa isaatis gaala horsiisu, ka inninis abbaarraa dhaalee horsiisu. Aboo gaala kana laalii tafakkuri yoo jedhan maal tafakkura gaalarraa? Maal argaa? Waa takka inni argu hin jiru. Maal jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala? Afalam yanzuruu ila samaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wa zayyannaaha wa maa lahaa min furuuj. Haadha tafakkur kitaabul kawni jedhanii. Samii isin gubbaa tana maal laaliboo akkuma itti ijaarre. Namni mana hanga kana naquudhaaf gara ol akkana goggola dhiyoo tana laala. Afalam yanzuruu ila samaa'i fawqahum wassamaa'a banaynaaha bi'aydin wa innaa lamuusi'uun. Agartee wal arda farashnaaha fani'mal maahiduun. Shuuf kitaabul kawni jedhanii kun. Waan gizee hunda dachirra deemnuuf, waan gizee hunda samii uf gubbaa garruuf, ganamuu aduun baatee waan seetuuf, ganamuu jiinni bahee waan seenuuf. Taraa duraatiif namni silaa ji'a kana arge tafakkuree gaggabatu. Taraa duraatiif namni aduu arge. Nuti aduun oduma nu gubdu guddannee ittuu aarree yeroo gareeduma. Kanuma kanaa amma har'aa nutti nan bifne. Qiimaa kennuuf dhabne, Rabbiin ammoo gamana nu afeera tafakkuraa jee. Tafakkurri hanguma beekumsi namaa ga'uu ga'a. Ani gaara laali yoo jedhan maasha Allah hanga inni ol dheeratuu fi hanga guddatuu fi dhagaa Rabbi isarra tolchee fi hanguma kanan arga. Laakiin namni qaree hangana qofan argu. Tarkiiba gaara kanallee beeka, gaarri kun maalirraa akka rakkabame, akkamii akka walii qabame. Mitirri isaa dachii keessa hangam takka akka ta'e, bal'inni isaa mitira meeqa akka ta'e, dheerinni isaa mitira meeqa akka ta'e. Haadha ilaaltanii kayfa akkuma nuti samii ilaale kana tun waa nama dhibdu, nama hedduu waan bilcheeffatiin samumaa fi gaala fi gaaruma kana laali jedhanii duuba. Kanuma kulaami kuni qaraatitti hajamaa. Gaara laaluuf, gaala laaluuf qara'uu si feesa, gaala laaluuf. Kanuma kulaami digirii qabaatu feesa, diploomaa qabaatu feesa, maastara si feesu, gaala laaltee tafakkuruuf nu hundatti wal qixa. Samii ilaalanii tafakkuruuf, dachii laaluuf qaraatii guddaa akkasii sin feesu. Dhuga dachii keessa hikmaa Rabbiin maal kaa'e waan ju'u, waan dachii keessa jiru qorachuuf barnootatti haajama. Akka itti bareechin ilaali. Samiin subhaanallah urjiilee adda addaatii fi ji'aa fi aduu fi guyyaa aduudhaan halkan ji'aa fi urjiidhaan samiin bareedde. Ifaa tokko tokko kana masgida kana hidhaanii nuti masgiduma kana ibsuudhaaf. Masii galee. Wamaa lahaa qaawaa tokko hin qabdu samiin rakkoo takka takkaa samii dhufte qorqoorroon nuti ijaarree nurratti dulloomtee ijoolleen haaromsitee abba sadiitti haaromsaa deemna. Samiin eega uumamtee irraa ilaa aduu arate nam tokko qalama hin dibne, nam tokko qorqoorroo irraa hin jijjiirre, akkuma guyyaa uumamtee sanii jirti. Masii galee ajaa'iba godhi ilaali. Waan tokko namni geesse hin jiru, namni wal'aane hin jiru, ogeessi tokko hin jiru. Maa lahaa wal arda madadnaahaa, dachii ni diriirsine. Yaa dachii Rabbii bal'ina. Wa alqeynaa fiihaa rawaasiya, gaarreen isii keessa dhadhaabne gaarreen. Gaarri utubaa dachiiti jedhaniin. Shikaala yoo'au gadhawa jedhaniin. Gadhawa dachiiti du. An tamiida bikum jee bar. Akka dachiin isin hin sosoone buloonni dachiidhaa eessa? Gaara kana buloonni dachiidhaa jiru. Biyya hundatti du. Gaarri kun waan ajaa'ibaa jedhan. Hanga amma gubbaa dheerina nuti agarru kanarra gaditti irra dheeraa jedhan gariin isaa du. Dachii keessa kaga jiru. Buloona. Buloonaan hidhe Rabbiin duba. An tamiida bikum. Laggeen keessa godhee, gaarreen godhee, wanni akka dachii bareedu. Bakki gariin keessa, dachuma tana keessa'uu, bakki gariin ta namni duniyarraa itti deemee daawwatuutu jira duba. Corooraa bishaan Rabbiin fincaawaa jedhanii gaara kanarraa bishaan Rabbiin buusu ka namni ijaan laalee hin quufne. Gaara Rabbiin tolche bareedumina mukni kun sa waan kana artafishaala namni kaaye moo shakkitee dhayxee harkaan akka tuyxee ilaaluu shakkita atumtinuu waan san bareedumina wanni sun bareedu. Gaaruma Rabbiiti humaarra hin jira wanni biroo. Makaraatti baasan karaa makiinaatti baasan gaaruma kana eega jalaa horte ilaa gubbaa horta guyyaa tokko yoo achi dhayxe umrii bakka san hin irraanfatu. Takkaa bareedumina akkasii dachirratti hin garre. Uumaa Rabbiiti. Laga hedduu qabna, gaarreen hedduu qabna. Raareettuu fayyadatuu dadhabnee gaaraaf fayyadanna. Kanuma kanaaf nuti dalagaan teenya muka irraa cirree marxoo irraa foonee sallag goonee gaara qullaa dhaabuudha. Kana dalagaan teenya nuti. Kanuma kanaaf gaara meeqa kafana irraa hiinee bara. Kafana irraa hiinee qullaa dhaabna. Kafana Rabbii wajji uume. Gooneef wa anbatnaa fiihaa dachii keessan magarsine min kulli zawji gosa bareedduu hunda dachii tana irratti. Wanni akka marga Rabbi dachirraa magarsutti bareedu, ilillii artafishaalarra ilillii Rabbi uume. Mukkeen kana namni hogga wali fidee iddoo takka keessatti, paarkii takka keessatti mukkeen kana ka faca'e kana wali guurte ilillii san, ee bismillah. Waan akkasi bareedu takka hayaata Rabbi kana. Hundi bareedumina dachiiti. Aljamaal jedhaniin. Jamaala kana, bareedumina kana Rabbiin irra nu kakaasa subhaanahu wa ta'ala. Bareechee uume. Wazayyannaahaa jee bar. Waan bareedduu, namni waan bareedduu jaalata. Bareedumina, miidhagina, miidhagina waan jedhan. Miidhaginni beeki bu'uura qaba. Ol deemnee ilaalla. Shari'aa teenya keessatti miidhaginni waan jabaadhaa beeku. Tafakkura godhaa nuun jee. Fanasha'at maaltu argame? Ni uumamte, ni argamte alaaqatu hubbin hariiroon jaalalaa wa wuddin beynahu jidduu ilma namaatii fi wa beyna albii'a jidduu naannawa almuhiixati bihi ilma namaatiin marsitu tana bii'aa tana jaalachuun sitti uumamee atuu wal jaalattan bishaan, gaara, laggeen, mukkeen, ilillii, muka nyaadhamu, kan nyaadhamne hunda jaalalti si jiddutti uumamte. Min jamaadin waan lubbuu hin qabne tan dubbannee fi wa ahyaa'in waan jiru. Beeyladaan eessa jiraatti? Beeyladaan bineeyyiin eessa jiraatti? Irra hedduun bineeyyii bar mukkeen keessa jiraatti. Bineensi nutti harka kennee nu wajjin mana jiru muraasaa beeka. Adurree fi sareellee dabalatee, horii fi gaalaa fi re'ee fi harreellee dabalatee farda wajji. Waa muraasa ganda jira malee jarri manni isaanii gaaraa bara. Daggala keessa jiran. Uffanni isaanii, nyaanni isaanii daggala gaaraa kana keessa jira. Maal ida'e kun gaara kanaaf? Bareedumina ida'e. Shimbirroon adda addaa. Sagalee adda addaa. Bismillah yoggaa gaara bareedaa daggala dhayxe waan akkasi bareedu hin agartu. Sagalee shimbirroota gosa adda addaa agarta duuba. Haadha jamaal jedhaniin baabaa. Bareedumina Rabbiin kownii tana tolche. Wazayyannaahaa beek. Wa ambatnaa fiihaa dachii keessa wanni akka margaa dachii bareedu hin jiru beek. Wanni akka margaa dachii bareedu. Wanni akka goggoginatti dachii fokkisu hin jiru. Dachiin hogga goggoyte fokkatte. Dachiin hogga qullaa taate ni fokkatte. Dachiin hogga marga uffatte. Wa ambatnaa fiihaa bar. Min kulli zawjini beek. Waan bareedu, bahiij. Wanni Rabbiin uume keessa waan ija ijaa fayyaduu jira, waan funyaan fayyaduu jira, waan garaa fayyaduu jira, waan qaama fayyaduu jira. Mukkeen kun amma. Mukkeen garii maaliif itti haajama? Ilillii baay'inaan ilillii maaliif itti haajama? Gurra fayyaddi moo gara fayyaddiin jedhe? Maal jettan? Ija fayyada. Irra baay'inaan wanni naannawa magaalaa keessa dhaaban, naannawa mooraa gibbii kana dhaaban, wanni naannawa kana jiru kun wanni inni fayyadu maali? Ija fayyada. Rabbumaatu hanga akkas sanumaaf Rabbiin uume. Gariin ammoo ijallee fayyadee garaa fayyada. Firii irraa nyaata. Gariin ammoo caayaadha, gaaddisa, qaama fayyadee naannoo bareechee gaaddisa sii ta'a. Kanuma kanaama. Hoggaa kan wal argate akkana sii fi dachiin ati irra qubattu wali oollomtanii, wal jaalattanii, wali firoomtanii wajjin jiraattan jechuudha. Kamaa adraka anna al-muhaafazata ala al-bii'a, akkuma dhaqqabe ilmi namaa bii'aa tana naannawa ufii kanarratti tiifachuun naf'un lahu, isa fayyada, fi duniyaahu, duniyaa isaa keessa isa fayyada. Maaliif? Li'annahu sayaxyaa hayaatan haani'a, jiruu bareedduu jiraata, jiruu qabbanaa, jiruu gammachuu jiraata. Aakhiratti immoo sawaaba qaba. Muka dhaabuun, waa magarsuun sawaaba bara. Muka gon guyyaa tokko namni gaaddisa jala taa'a. Guyyaa tokko namni firii irraa nyaata. Kanuma kanaami sawaaba irraa argatta, bu'aa duniyaati, dachii naannoo keetu ittiin bareeda. Asirraa kaafnee amma ganaa naannawa qubattan hoga galtan namuu naannawa galu bareechee, naannawa sana qulqulleessee, haxaawee. Manni viillaa ta'uun dirqamaa miti. Waan tokko ka isinii galuu dadhabee lubbutti qaceelloo himuu barbaachisu. Dirqama manni tokko viillaa ta'uun, fooqii ta'uun dirqamaa miti. Namni qabu haarawa bitata. Kan qabne maal isiniin jedhe? Ni miiccata. Kanuma kanaaf waan qabu haxaawwata namni. Silaa keenya duraanuu manni waa akkaa garan qabu haa guddaafomuu jedhanii dachii yoo walitti dhiisan horii taata, horiidha nama xiqqoo qabdu bareeffadhu ture. Xiqquma qabdu san oollaa kee kana bareechitee, jiiftee, muka dhaabdee mayra goota. Ani nama mayra fedhu irraa. Mana kiraa galullee muka fuula dura dhaabeetiin, saara dhaabee, jala wudu'adhee, bishaan dhiqee, dirqama bakka san waan jiituun fedha. Maaliif illee hin beekne, ani warra baadiyyaallee, namni baadiyyaa muka fedha. Kanuma kanaami. Dachii goggoyduun na gammachiisu. Mana manaami, dubbiin viillaami. Naannoo ati qubattu bareedduu gootee jiraachuu, haxooytee, qulqulleessitee waatti magarsita. Bishaan jala qiccee waatti magarsite jechuudha. Kanuma kan dachii dirra dhawaa tana afaan namni jirtan naannoo kana dachii goggoyduu keessan tattaa'inaa kolkoloo. Dirqama waajiba ofirra godhaa, muka mana naannoo mana keessan muka lamaa sadi dhaabaa, dachii gaaddisa godhaa. Namni gandalleen dhufee jala taa'a guyyaa tokko amiin maal jeenaan jedhu. Kan mana viillaa qabu sun gaaddisa kee jala taa'a dhufee. Uumaa Rabbiiti, ni bareeda. Namaat tolcha naannawa kana. Tolcha. Bareechaan kitaabni kun amma na gammachiisa kaarraa kun. Waan ani jaalala sii of keessaa qabu haasawa. Saniif hin jaaladha. Akkasii bara. Saniif itti qalbii itti na gammade. Summa jaa'at ru'yatu nabii sallallahu alaihi wasallam, ilaalchi nabii keenyaa dhufe, lilbii'a, naannoo qubannu tana. Ilaalchi nabii dhufe ta'kiidan, jabeessuudhaaf, cimsuudhaaf, litilka nadra alqur'aaniyya, ilaalcha qur'aana keessatti ture san, ka Rabbiin qur'aana keessatti nuu hime san cimsuudhaaf ilaalchi nabii keenyaa dhufe. Ashaamilaa lilkowni, ilaal ilaalcha qur'aanaa ka kownii, samii fi dachii hunda irra bal'atee wal gahe. Allatii taquumu, ta dhaabbattu, alaa anna hunaaka, laal bakka kana, silatan, hariiroo jira, asaasiyyatan, hariiroo bu'uraa, wartibaaxan, walitti hidhamiinsa, ammas mutabaadalan, gama gamaa jechuudha. Walitti hidhamiinsa gama gamaa, beyna al-insaani, ilma namaati fi jidduu ilma namaati fi, wa anaasiri xabii'a, xabii'aa isa moggaa jirtu tana tokko tokkoo isiidha fi ilmi namaa walitti hidhaa akka ta'e kunuunsee irraa fayyadata. Jaalalaa jidduu jira, walitti booharuutu jidduu jira. Wa nuqtatu inxilaaqihaa, bakkiti irra dhaabbannee irraa kaanu, hiya al-iimaanu, amma gartee amanuu, bi'annahu idaa asaa'a al-insaanu, ilmi namaa hogga balleeyse, istikhdaama cunsurin, gosa takka, min canaasiri xabiica, waan Rabbiin nu uume kana, xabiicaan wanni jedhanii amma beeki, dachuma, samii, gaara, dhagaa. Axabiicaa jedhanii waan kana hunda waan Rabbiin nuu uume kana wayta ilmi namaa itti fayyadata isiidhaa balleeyse. Ow istanzafahu yoowaawuu duguugee lafarraa dhabamsiise. Istindaafan duguuginsa. Fa innal aalama birufmatihi aalamni akka walii galatti sawfa yudaarru ni miidhama adraaran miidhamiinsa qabatamaa ta'e jechuudha. Qilleensa biyyi gurguddoon faalte Chaayina irraa kaase biyyeen biyyoonni fabrikaa qaban qilleensa isaan faalan aara fabrikaa kanarraa bahuu fi bishaanii fi waan bocola fabrikaa kana jalaa yaa'u lafarra yaa'u lafa balleessa ka samiitti ol aaru qilleensa balleessa. Duniyaan guyyuu amatarraa dowlaan torban je'an suni miskiinni silaa jaluma deema. Dowlaan torban sun amatuu walgayii teessi waa'ee naannawa keessa jiraannu fi bii'aa waan jedhan. Talawwus waan jedhan. Qilleensa faalame bii'aa faalamte tana. Uf bira dabranii qilleensa miskiina keenya kana ka takkaa nuti qoonqoo irraa hin quufin. Qilleensa Afrikaa kanaa'uu faaluu deeman uf bira dabraniiru. Beljiin laali magaalaa Chaayinaa gizee akka roobni jiru hurree samii bu'e fakkaata. Aarumti makiina fi wanni irraa ba'u lafa tanarra miila deemtee galuu hin dandeessu hurree samii buute fakkaata. Isa wanni kun ni faale. Naannoo tana ni faale. Rakkoo fide. Dachirratti illee qilleensuma Rabbiin uume kanarratti illee rakkoo fide. Ma si galee? Bara waan jabaa waan laafaan sehin. Hogga nabiin akkana dubbatu sallallahu alaihi wasallam waan laafaa sitti hin fakkaatin. Amma namni rakkoo sii arge gaafas rakkoon hin mul'anne. Ammallee biyyi miskiina amma dura gana rakkoon gare gana arguu teessi. Balfi warshaa irraa yaa'u nu fixe jedhee warra naannawa Finfinnee tokko iyyuu dhageessanii guyyaa tokko illee ta'u TV irratti hin dhageenye. Isin asaabul kahfi moo ummatuma dachirra jiru? Jaran. Hoy an kan jiru. Isiniin kun asaabul kahfi moo namuma keenya kana kalafarra jiru isin. Warruma dachirra jiru akkamitti rakkoo balfi nurra fide jee warra Finfinnee san ka iyyullee numa dhageenya guyyaa tokko illee. Wayyaadha kan. Ani bara asaabul kahfi qaraayisuu jira moo? Eega namni TV Itoophiyaa kana huu beeku, namni raadiyoo Itoophiyaa kana huu beeku silaa oduu tam oduu biroo tam gaafannaa huu silaa. Yeroo gara information asirra jiru kanaaf masii galee rakkoo miskiinummaa waan jirtuuf warshaaleen adda addaa bakka hundatti waan hin dhaabbatiniifi malee nuti hundi silaa amma rakkoo san keessa jirra. Qilleensa faala. Dilli makiinaa ka yaa'u aarri inni gad lakkisu kun akkasuma bilaashii hafe seete ani. Bilaashiitti hin hafne bara. Waa balleessaa deema. Waa balleessaa deema. Waan ammoo namni umritti wal'aanuu hin dandeenye balleessa ammas. Uumama Rabbii kana yogga balleessa ati uumama deebisuu dandeessa? Uumama deebisuu hin dandeessa. Qusatanii itti fayyadatuu yoo akka malee itti fayyadatan rakkoon nama tokko lamatti hin dhaabbattu aalamaawuu geessii jedhama. Nu geessi amma ta warri sun achitti qilleensa faaleetu irra wal tahuu didanii amatuu tokkoo keessaa dida ikonomii isaa tuqa lubbuuf dida inni kanuma kanaami guyyu akkanuma goonaa ni fooyyeessina ijoolleen fuula dura baatee itti boochee itti iyyite akkasuma adda galan. Asii galee akkas jedhaniin. Fahaa huwa dhaa nabiin keenya yada'u qaacidatan caamma bu'ura bal'aa tokko lafa kaaye lil bashar waan ilaa qiyaaman namaa ta'u kan namni guyyuu itti fayyadu ilma namaatiif alladhiina yahyawna ka jiraatan alaa dhahril ardi nama dugda dachii tanarra jiraatuuf bu'ura tokko ka isaan ittiin jiraatan bu'ura jiruuf jireenyaa nabiin lafa kaaye maali sun wa huwa adamu ihdaasi dararillah dararaa takka akka nuti kownii tana keessatti hin finne waan sa'a dararu waan nama dararu waan uumama Rabbii dalagu laga dararu mukkeen dararu dararaa takka akka hin finne qaa'idaa lafa keesse shari'aan. Dararaa fiduu hin qabdu ati duniyaa tana irratti. Waan nama miidhu fiduu hin qabdu. Wanni sun nama miidhuus, naannawa miidhuus, beeyladaa miidhuus, uumama Rabbii kana miidhuus hanga duniyaa tana Rabbi si jiraachise waa miidhuu hin qabdu. Dararaa fiduu hin qabdu. Amma kun qaa'idaadha. Ilaa qiyaaman dhaabbatutti akkasuma deema. Ayya darar. Akka fiduu hin qabne ilmi namaa. Min ayyi naw'in laal. Gosuma fedhellee haa ta'u dararaa addaa. Lihaadha al-kown. Laga balleeysuun, gaarra balleeysuun, ciranii balleeysuun, gubuun, gariin namaa histiin tun irraa magarteet dhokatee ibiddatti darbee biraa bada. Maal isa fayyade mee ati naa himi? Fixraa isaa keessa waa balleessuun jirti uumaa isaa keessa. Inni waa balleessuutti gammada. Namarraa akkanaa jira beeku uumaan. Uumaa akkanaa jira. Uumaa waan nama rifachiisutti inni gammadu. Uumaa waan qalbii nama cabsu isaaf gammachuudha. Uumaa akkanaa jira. Lubbuu namaa baasee ha gammadu. Tuulaa beeki duniyaa tanarra isin ganduma keessan kana qofa laalinaa. Nama ajjeechan namaa itti mi'ooytu. Hogga nama azzabu. Namni woywaatu san yaa Rabbi sodaadhu. Ha sun isa gammachiisu bashannanaa isaaf. Kanaa jira uumaa namaa keessa. Rakkoon namaa isaa bashannanaa. Kanaatu jiruu tana keessatti akka namni kun rakkoon uumne Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laa darara walaa diraara. Qaa'idaan tun ilaa qiyaaman dhaabbatutti. Hadiisa bu'urri kun bu'ura jabaa. Faqaala sallallahu alaihi wasallam laa darara walaa diraara. Rakkoo uumuu hin qabdu ati. Rakkoo uumamte hijaa kafaluuf ammas rakkoo biroo uumuu hin qabdu. Rakkoo rakkoon hin wal'aanan. Rakkoo lafaa kaatee uumuu hin qabdu. Ayya rakkoon sun horii rakkiftuus, nama rakkiftuus, uumama Rabbii, muka rakkiftuus, bishaan rakkoo uumuu hin qabdu. Tokko. Rakkollee nam tokko yoo sirra dalage rakkoo san deebitee rakkoon Innahu man yajhal alaynaa najhalu alayhi fawqa jahli jaahiliinaati jee ka warra arabaa jaahiliyyaa tokko. Namni nurratti dogoggora wa dalage dogoggora dogoggora irra caalu irra dalayna jedhe. Masii galee warra akkasii jira. Dogoggora dogoggoraan hin wal'aanan rakkoo rakkoon hin wal'aanan. Nam tokko rakkoo buuse jecha ati rakkoon buutu. Masii galee laa darara walaa diraara kana lafa kaaye nabi. Laa darara. Dararaan uumin dachiirratti muka ciruun, dararaan uumin gaara gubuun, dararaan uumin laggeen goysuun, dararaan uumin karaa muruun, hin uumin dararaa, bi ayyi dararaa. Waan lubbuu qabuu fi waan lubbuu hin qabne namaa fi mukkeen irratti illee rakkoon uumin dararaan uuminii. Hoggaa jee Nabiin bu'ura lafa nuu kaaye. Naannoo teenya akka nuti hin miine, mukkeen naannawa keenya jiru akka hin miine, laggeen naannawa keenya jiru akka hin balleessine, haroo akka hin balleessine, eela akka hin balleessine. Kana moo kalaami? Eela namni irraa dhugee itti fincaanaa bara hogga fedhe. Namni kanaatti laafa seeteesa. Nama kana nama laafaan seen ilmoo namaa kana. Borullee immoo deebi'ee akkanuma waraabbata. Eela eenyutu eeguu qaba? Abba qabaa eelli? Bishaan naannawa keenya jiru eenyu kunuunsuu qaba? Warri naannoo san jiru wal ta'ee waan san kunuunsatu. Nasii galee? Agartee amma dubbii ajabaa? Kamaa najiduhu nabii keenya ammas ni agarra yuhadhiru ka baqachiisu min talwiisil bii'aa qilleensa faaluu naannawa kan kee kan akka ati hin faalle. Maal ja'a? Ittaqul malaa'ina thalath. Waa sadi ta abaarsa nama fiddu ufirraa eegaa jee. Waa sadi ta sababaa isiitiin abaaraman. Gocha sadi ka abaarsa sitti fidu jechu. Hujii si galee amma. Al baraaza sagaraa bahuun fil mawaaridi bakka namni bishaan irraa waraabbatu. Haroo, eela, maal jettaniin boonoo bakka bishaan boonoo jiru bakka namni dhufee waa irraa waraabbatu tana bakka tana naannawa kana sagaraa bahuun bakka tana bakka fincaanii fi sagaraa godhanii bakka tana fokkisuun tokko bishaan san fokkifti bishaan as sagaraan as jirtu ati asii akkami waraabbatta maal jettan Namuma rakkate yoo ta'e malee. 2, Namoonni naannawa kanaa waa waraabbatu kun qilleensa akkam keessa jira? Akkam asii galee qilleensi namoonni keessa jiru kun qilleensa faalame jechuudha. Qilleensa shurufkaa fokkattuudhaan faalame jechuudha. Qilleensa kana faaluu nu dhoorka. Mawaarida jechuun bakka akka baadiyyaa yoo ta'e bakka maddaa ta bishaan irraa waraabbatan, haroo, eela, namni buqqee fi jaarkaana tarrisiisee faraqaa eeggatee irraa waraabbatu kun hin jiruu? Naannawa kana faaluu dhoorka. Wa qaari'ata xariiq, karaa namni deemu kana walakkatti haajaa ba'uu. Baay'inaan namni miilan sosso'a. Ni beeytanii mii? Geejjibni hagas maraadha. Ammuma dhufe wanni kun hundi isaatu. Fardaa fi gaala fe'achuudhaaf ammoo hogga imalan fe'atan. Biyya keessa namni fardaan hin deemu. Namni miilaan yaa'a. Gandi miilaan deema. Karaan kun hoggaa faalame. Karaan kun gariin isaa rakkoo irraa gurullee hin ta'u. Xarabeezaa kana hin gahu karaan baadiyyaatii beeku. Karaa kana irratti akka namni sagaraan ba'an. Wazilli. Gaaddisa namni jala taa'utti akka sagaraan baane jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akka itti hin qulqulleeffanne, akka achitti hin fincaanne, bakka namni karaa deemu jalatti hara baafatu jechuu gaaddisa mukaa jechuudha. Gaaddisni kun qulqullaa'uu qaba, eegamuu qaba, faalamuu hin qabu. Karaan guddaan namni irra bobba'ee galu faalamuu hin qabu. Bakki namni irraa waraabbatu, bakkiti haajaa, akkuma kana wal qabatee bakki magaalaa, bakkiti namni itti haajamu takka illee nuu faalamuu hin qabu. Waa sadeen kun abaarsa nama fidaa, ofirraa eegaa jee. Namni waan san arge Rabbi balaa sitti haa buusu numa jaa. Rabbi si haa maarroo si haa Rabbi si haa cabsu. Rabbi si haa balleessu. Ijallee hin qabu kun faana maal aqlii hin qabu. Abaarsuma fuuta ati abaarsi kee addan dhaabbatu waa sadii ta abaarsa nama fiddu. Ofirraa eegaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hattaa kana qofaami laga afaan jaa bishaan yaa'u laga afaanitti sagaraa ba'u bishaanuma yaa'u kanaa jiraami bishaan kana gamaa fi gama isaa faltii looniitiin balleessinee sagaraa teenyanis balleessinee layni kun moggaan isaa faalamaa ta'ee bishaan ammoo kanuma keessa gaa dirqii Rabbiitu yaasee hin dhaabbatu numa deema laga kanaa kana keessaa'u muka firii qabu mas tahta al-ashjaar al-musmira muka gaaddisaa qofaa miti muka firii qabu faa kan namni firii saniif itti haajamu muka san jala sagaraa ba'uun muka san jala fincaanuun muka san jala faaluun Nabi sallallahu alaihi wasallam akkana barnoota nu kenna zamana dheeraa dura jechuudha. Odoo duniyaan waan faalama qilleensaa haasa'uun eegalin amma 1443 dura Nabi Muhammad sallallahu barnoota kana kenne Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Waan har'a nuti rakkoo nuuf ta'ee ajandaa ta'ee duniyaan guutuun isaaf jecha amatatti yeroo tokko wal geessu. Faalamiinsa naannoo hajaan qilleensaa faalamiinsa qilleensaa kana duniyaan guutuun irra wal geessitu. Waywaanni qilleensi keenya badee keessan balleessitanii keenyatti illee dabartanii Afrikaan tiyyaa kana lolla nuti. Masii galee amatuu jira. Naannoo teenya eeyna hadiisa kana gaarra akka gaariitti dalayna yoo Rabbi fedhee amma ashul awaakhir jirra hoggaa naannoo keenya gallee guyyaa boruu yoo Rabbi fedhe guyyaa qulqullina naannoo goona naannawa keenya. Naannawa masgiida, naannawa halawaa Qur'aanaa, kan Sheekh Ibraahim kanis naannoo kana hundi qulqullaa'uu qaba. Warri ganda kana galu. Ni jira namni ganda kanaa isaas mana namni kun bar nama fagoo jira na fakkaata namni. Namni ganda kanaa mee maaltu as keessa jira? Tokkichi kun harka sodaate. Mee ol qabe namni as jirta. Oo ni jirtanii guyyaa lamaa sadiitti naannoon kun qulqullina naannawa kanaa masgiida qofa keessaa miti. Alli kun asiin zuuriyaan kun duuba kanaanis karaan kun nuti abbaa borraamaa akkas goona bara. Amatu qulqullina naannawa kanaa goonee ashul awaakhir kun naannoo bareedduu irratti seena. Guyyaa iitikaafa fixee namni masgida kanaa bahu dura wanni nuti dalagnu naannoo qulqulleessuudha. Qulqulleessinee galla. Waan ni urgaawa jedhan ta dirreen dhawaa qabdu hunda finnee mana kana afuufnee waliin geenyee dachii tana fiif goone akkasi keessaa galla mana urgaawaa dhufne urgaawaa goonee biraa deemna. Maal jedhan? Amma kuni maxaraguma qofa feesa malee waan biroo hin feesu. Waan maxaragaan bitattan hin qabdanii? Maal jedhan? Maal jettan abbaa? Amma qabnaa mi hanga sana? Maxaragaa bitannee naannoo teenya. Yeroo garii wanni tun waan mangistiin nama fakkaata gizee gariitu. Amma silaa an kitaaba qaraa'isuu jiraatuu baadhe namni dabballu mana se'aa beeku. Wanni Rabbi na sattare amma waan hin kitaaba qaraa'isuu jiruuf hangasiif sattaranii beeku. Waa garii akkanuma fuunee mangistiif kennina ture. Yoo mangistiin waan nuti beeknu dubbate, waan nuti amantiif qabnu yoo dubbate abaarsa isaa dubbatee ni dhiifna nuti. Eega inni maqaa dha'e khalaas ta isaaniiti jedhe akkasii. Silaa mangistiin hulaa tiyya na haxaawaa qoye hulaa tiyya dura na haxaawaa ganda kee haxaawaa mangistiin. Ganda abbaa tolfata kanuma karaa ganda biroollee hin dhaqinaa keessanuu namuu yoo hulaa isaa dura haxaawe jedhan mazzagaajaan bakkuma haxaawuu hin qabu jedhan. Namu an amma hulaa tiyya haxaawee mana kiyya haxaawee hulaa duras haxaawee qushaasha naannawa san jiru hoggan gube sarraatanyaan mazzagaajaa maal haxooytiu kunis achii ofii haxaawe kunis haxaawe eessa haxaawa hin jiru gabaabatti tolchuu dandeenya. Qulqullina naannawa keenya goona guyyaa Rabbi rahmata kan nuu roobe ilillii hunoo muka bakka jiru naa isinii maalaal nu dildila saabbiyaan kana gartee haya jedhan beeytan biyya dildila saabbiyaan kana akkana karaa gubbaa muka dhaabanii jira sanyii mukaa naannoo tee dhaabbattee yaa Allah al-yawm ahsan min kulli yawm jette yaa soora qocaa kaayi allaattiin hin fuune gaaddisa kee jala mataa qabattee bishaan kee dhuyda duuba. Kanoo kanaaf gaaddisa bareedaa jala mataa qabattee. Maal barbaadda kanaa achi? Dachii jalli isii ufiifuu oowwaadha, gubbaa ufitti hin oowwisin. Jalli ufiifuu nama guba. Gana dhaquu teessa san bakka nama gubdu. Ammoo gubbaa tanallee qabriin godhinii, kanoo kana hoggu laman awwaalaminii, gubbaa tana bakkuma itti jiraatan godhi, taan itti awwaalamta. Yoo jarjarfatte san itti dhayxa homaa teenyita. Kanoo kana afaan Oromoo sii galaa? Naannoo jirru fedhu xaasaa haa ta'u manni kun, fedhu madaabaraa haa ta'u, fedhu sharaa haa ta'u, naannoon isaa bareedduu ta'uu qabu. Feestalaa fi maal jettaniin haayilaandii fi kolkoleen hundi irrumaa dhuganii asuma kaa'u, feestala irraa nyaattee asuma kaa'u, a'aa ta'uu hin qabu. Ganda qulqulleessina boru ganama yoo Rabbi fedhe, maal jettan? Namuu ganda isaa masgiida irraa kaafna immoo. Masgiida irraa kaafna. Fi buyuutin adina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiiha ismuhu yusabbihu lahu fiiha bilghuduwwi wal aasaal rijaalun laa tulhiihim tijaara. An turfa'a. Natti galee manni kun qulqulleeffamuun, nazaafan isaa eeggamuun irra bakka namni qulqullina eeguuti bakki kun. Natti galee kana irratti dargaggeessi walitti qindaawee dachis tolchinaa waan namaan seenaa teenya waan nabiin itti nu ajaje sallallahu alaihi wasallam. Waja'ala imaaxata al-adhaa, laal hunoo laal laal. Waan azaa nama godhu deemsisuu min huquuqi xariiqi, haqa karaa godhe nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Wa imaaxatu al-adhaa ani xariiqi sadaqa. Waan nama gufuu, gufaata, bishaan, waan nama gufachiisu, waan gommaa makiinaa gufachiisu, dachiin gariin akkana cittee makiinan halkan faa gahu itti jedhu oduuf quban qabaanne. Biyyee itti guunnee wal qixxeessinee tolchina naannawa keenya. Silaa magaalaa Rabbii waliin gahuu hin dandeenyu. Namuu naannoo isaa akkas godha. Bishaan hamaa tokko ka kararra ciisu ka guyyuu manatti faca'u, ka guyyuu makiinan dhufu mana facaasu, ka bakka san taa'ee shuruuf kaa'u, naannoo san faalu, madaabara maal jedhanii gaarii lamaa sadii biyyee finnee anis fiddee atis fiddee cufna ofirraa, ganda ofii abbaa tolfata. Keenya kana hanga karaan itti dhufuu jettee yoo teeyse, karaan hanga qiyaamatti yoo hafe ati dhukkee guddaa fa keessa teeysa. Karaan guyyaa Rabbi fide haa dhufu, qalachaa malachaa kana bokkanaame irra kuffisa dhiichisi jeje, irra duutii qotaa jeje, bar dullattii oduma qabrii qotan dullattiin duuba aboo dullattiin ni jirti jedhanii lallaban. Aboo irra duutii qotaa usaa jeje. Kana bokkanaame wallee duraan jirtuu awwaaluu fedhanis ta'a. Eeguma qabrii xiqqoo oofan aboo dullattiin ni dhawatti, dullattiin ni jirti jedhe. Jarana irra duuti usaa qotaa jeje. Kanuma kanaaf ganda keenya qulqulleessaa karaa eegganna. Karaa eegganna. Ka gandi karaa ittiin bahin illee ni jira. Ka alaan ala karuma qofa alaan ala. Oduma nuti qulqulleessinu haa dhufu. Hanga inni dhufuu teenyee eegna. Si galee haqa karaa qaala li saxaabatii, sahaabaa isaatiin. Alladhiina yuriiduuna aljuluusa, warra kararra taa'an. Sahaabaan naannawa karaa kana tattaa'an. Fi xariiq iyyaakum wal juluusa ala xuruqaat, kararra hin taa'inaa jeen nabiin. Labsii godhe, hin taa'inaa kararra jeen. Kararra taa'uun hiikkaa maal qaba? Nama as deemu lakkafuu, kachi deemu lakkafuu, kanuma kanaami. Kaan ija haga inni gad kutuu ijumaan jala gad deemu, hogga ol deebi'e ijaan jala ol deebi'u. Karaa kanarra teessee dila hojiin akkana hin taa'inaa kararra jeen. Qaaluu maa lanaa buddu, yaa ergamaa Rabbii, irraa hafiinsi nuuf hin jiru, innamaa hiya majaalisunaa, teessumaafuu karuma kanarra qabna, bakkaawuu hin qabnu. Dirqama waa haasawuu fi waluma arguufuu natahaddasu fiihaa, achi teenyee haasoyna. Duuba malli keenya maali jan, karaa kana afaan hin taa'inaa yoo jettan bakkuma teenyuu hin qabnu, ka yoo manumatti ol dachaane malee jedhan. Akki gootan gaa. Faqaala sallallahu alaihi wasallam fa idaa abaytum, eega diddanii, illa al-majaalis, ajaja dirqamaatii mii beeki, silaa diduu hin danda'anii. Marree eega isinii ulfaate jechuu. Eega kun ka isinii ulfaatu taate, fa'axu xariiqa haqqahu, haqa karaa karaaf kennaa jeen gaa. Ulaagaa tanaan teeysan, ulaagaa haqa karaadhaa guuttanii ulaagaa tanaan taa'uu dandeeysanii. Qaaluu wamaa haqqu xariiq yaa rasuulallah. Maali hayni karaa? Waa hedduu lakkaawu. Kafful adhaa, nama karaa deemu cinquu dhabuu. Nama karaa bade karaa qaceelchuu. Ija gad qabatuu. Amma sii galee, ulaagaa hedduu jira. Taa'uun qaba karaa kanarra ee. Ija teetiin nama gad deemuu fi ka ol deemu ijaan hin geggeessinii, naamusa keetiin ijaan lafa laalii taa'i taakka. Nama karaa bade ka aboo mena mana abaluu na qaceelchaa ji'u dirqama mana abaluu san garsiisuu qabda yoo beeyte. Adaba sii kanarra taa'e siitu barbaaddate, akkanuma kanaami. Namticha kana karaa qaceelchuu qabda. Xabi'aa warra magaalaa, lakki nuti abaluu hin beeynu oduma beekanuu namaan janis hin dalagu asitti. Kanuma kanaami. Mana baluu feeta ni geessita. Kalamaanii dhufa gudee kiyya mana baluu koottu dalaguu qabda. Maas teessa yoon kaan gara dalagaa baasee fi bara. Aboodee man teessumti irraa hafuu qabda akka jiru. Kararra taa'ee nama qajeelchaa oolaan teessumummaa sun irraa hafuu qabdi akka jiru fi beeku. Wakafful azaa. Gaddul basar. Wakafful adaa. Nama azaa godhuu dhabuu. Nama lakkafuu. Nama xafa'uu. Nama gad deemu. Ka ol deemu. Xafa'uu dhabuu karaa kanarra teessee. Yeroo kanaan amma namni karaarra wanni taa'uuf maal jedhan? Dargaggeessi karaa moggaa tattaa'ee dhagaa gurraachomsee Hajarul Aswad godhe kun ibaadaaf ta'a. Dhagaan inni irra taa'u gurraachomee Hajarul Aswad fakkaata iddoo inni irra taa'u. Maal ibaada godhu jira? Nama karaa kana ol deemu ni lafa. Katirateen mina abbaat akkamii akka deemte qayyanii deeme haa jaan. Kammoo deeme maal akka boonta jaan kaan lakkafaaf as ta'a. Dubra fa'aa argannaan isaa taate. Kana lakkafu as ta'a. Azaan godhina azaa namarraa qabadha. Eega akka taate amma maanaan shartiin hogga ulaagaan hedduun baasu. Wanni si baasu taa'uu dhabuudha. Hogga waan tokko hoggaa ulaagaadhaan rakkisan dhiisuu filatta jechuudha. Masii galee ni rakkise akka namni azaa nama hin goone. Masii galee walaa shakka. Anna min aljamaali alhirsa alaa madaahiri albi'a. Bareeduminni shakkii hin qabu kana. Min aljamaali alhirsa bololuun alaa madaahiri albi'a. Waan gartee xabii'aa Rabbiin nu uume tanarratti allatii khalaqaha Allahu ta'ala zaahiyatan bahiijatan bareedduu godhee hiikaan isaa tokkuma. Nu uume tana isii tana ittis fayyadannee bareedumina kana beekuu qabna. Rabbiin dachii bareechee uume. Subhaanallah. Laggeenii fi gaarrenii. Dachiin tun asii bakka takkaan gad dhooqa, bakka takkaan ol ka'uu, bakka takkaan bareedumina uumee bara. Bareedumina ajaa'ibaa uumee bara. Bareedumina asirraa ajaa'ibu. Kanatti fayyadamta. Kamaa najidu eewa sah bakkaan xiqqoo bira dabre. Qaaluu wamaa haqqu xariiq qaala wa kafful adhaa kalimatun jaami'atun laal. Kafful adhaa jechuun maal? Kalimatun jaami'atun jecha tokko kan walii qabataa ta'e likulli maa fiihi waan isii keessa jiru iidaa'un naasi nama azaa godhuu wanni je'an. Kafful azaa hoggaa jiru. Karuma fedheenu haa ta'u wanni azaa nama godhu hunda uf keessaa qaba. Likulli maa fiihi iidaa'un naasi biman yastami'uuna shawaari'a wa xuruqaat. Warri karaa kanarra fayyadatu, kararra taa'u, kararra afaanii waa gurguru, kararra tattaa'u. Waan isaan nama karaa deemu azaa taasisan. Kafful azaa yaa akhi meeshaa tana as keessa. Namni bakka dabruun hin qabu, baajaji bakka dabartuun hin qabdu. Aboo xiqquma na jalaa achisiiste kaa. Ija hin qabdu, itti gorii deemi jaan namtichi taa'u kun. Utura ajaa'ibaa. Bakki kun immoo karaa makiinaati. Ati jarrabi mee waa garii. Dhuga ee biddeena. Biddeena akkas godhaa rakkatanii akkasan. Duuba ka deemu kun biddeena mi faltiif deemaa kun. Ati gaa biddeena bilcheessuu deessa kun yoo maaliif deema? Orofaaf deemaa kun. Kana bar rakkoon bar. Miskiina dhiisaa jaa kunis amma. Miskiinni karaa nama rakkisee miskiina ta'a. Meeshaa tana fidanii anaatu karattichi aanaa jecha kun nama rizqii wal saamu. Hundi asi cufan. Ayaa makiinan eessan deemti namni eessan deemti. Karaan kun dura waatti gurguruuf tolfame moo irra deemuuf tolfame? Haya hogga san irra dhayxee gurgurte kaasii waan kana hogga jaan deebitee loltan mas. Biyya isinii nyaannaa jettan mas. San booda achi rabbii bal'oo achi deemii dalagi buleessu karaarraa maaliif teessan? Amma sii galaa? Kafful azaa jechuun ma'anaan kana. Azaa nama godhuun barbaachisu nama karaa deemu. Bishaan fokkataa karaa kanarra naqa. Asin waa bilcheessa dhuubaa bocole kana asuman naqa. Dachiin tuni bakka garaan itti tolfamu fakkaata. Bakki nyaata itti affeelan na kijibsiisi. Bakka nyaata namni itti gurguru kana garaaja fakkaata fuulli isaa duru. Maa qulqullina hanga san hin eegne bishaan fokkataa maatti naqan. Bishaan saafii yoo ta'e naqanii fokkataa kana boolla wahii tolchanii achi yoo naqan maal qaba? Maal jettan? Maaliif maraataa na gootan? Hin agartanii hin agarree isin amma waan sana? Sirriidha. Sirriini. Akkana waa balleessaa deematu. Yoo booyii tolchan guddaafaan guunnanu. Ganda booyii irraa baasanii baajanni itti bahee booyiin baafamte booyii san feestaalaa fi wanni walii gurre afaanii guunnu. Guyyuu gandi shurufkaan ganda deebi'e. Nuutu hidhe. Roobni karaa kanatti hogga roobee asiin qafiira kanarraa ilaa masgida Iisee kana galaanni kararra bahe guddaafaa mana jirtu hunda gabbaasanii irra darban. Hanga deemeen deemee hulaa namaa dura maysee biraa deema. Torbaan guyyaa roobni roobee caame gamni booda magaalaan guutuun guddaa kana. Masii galee amma kun mangistiidha. Mangistiidha kasan eeguu qabu. Kana rakkoo qabna. Rakkoo akka hawaasummatti rakkoo naannoo teenya harkuma keenya balleessine. Umritti illee akka itti wal'aanin inumaa qotaa dha'u gariin namaa gabbee madaabara irraa itti hurgufee madaabara mata maratee ol deebi'a. Akka nama aara bahee tokko gartee ilmaa bar waa bara na kijibsiise mee na kijibsiise laale na kijibsiise goroon biroo aayyoo guddoo isaa maali oga jee deem siin jetti. Bishaan kun wayi bishaan hangam takka guddaatu bishaan xiqqaadha xiqquma gaxoofee achi maysa kararratti. Qallaaffoo karaa jedhaniin kana qafiira irraa kaasi ilaa masgiida iisetti na kijibsiisi hogga roobni roobe ilaali. Guyyaatti aanu karaa san deemuu dandeenya. Kafful azaa namni karaa moggaa taa'ee waa gurgurus nama azaa godhuu dhabuu. Nama rakkisuu dhabuu. Asii galee kanatti nu ajajan. Kamaa najiduhu yarbixu beyna sawaabillaahi nabiin keenya sawaaba fi wal muhaafazati alal bii'a naannoo teenya tiysuu nabiin walitti hidhe sallallahu aleyhi wasallam. Sawaaba Rabbii irraa argannu fin fayaquul curidat calayya a'maalu ummatii hujii ummata kiyyaatu narra fidame hasanuhaa wa sayyi'uhaa galmeen hujii ummata kiyyaa narra fidamte gaarii fi fokkatulleen fawajadtu fi mahaasini a'maalihaa Galmee ummata kiyyaa bareedduu, galmee hujii bareedduu keessatti maaliin arge? Al-azaa, waan fokkataa yumaaxu ani xariiq, kararraa deemsisan, waan fokkattuu kararraa fuudhaniin galmee sawaaba isaanii keessatti katabamte arge jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waan namni kararraa darbu, dhagaa kararraa darbuu, kanuma kanaame waan fokkataa tokko fuutee kararraa darbite, Xiqqo wanni qalbii nu cabse yoo ati amma fuutee darbite ka bakka sanitti deebi'ee darbu qophaaweetuma taa'u jira ammas. Ree guyyuu kana hin guurtu akkam goota atis? Bar waan yeroo takka dhumuumi bar. Akkuma ka kararraa deemsisuu qophaawee jirutti ka kararratti darbuu qophaawee jira. Amma si galee saqaafaa dammaqa ummataaf feesisa. Ahee miskiina wallaahi silaa ummata kana dura hoggaa ati asi biyya jaraa san dhayte. Firri hundi maal si qaraayisa ni beeyta? Hogga dura dirree xayyaaraa si qeebalan durri hundi maal si dhafa? Biyya tan hancufa kararratti hin tufan, guddaafaa kararratti hin darban, muuza kararratti hin darbin, sooftii kararratti hin darbin. Kana kitaabni akka qulhuwallaatitti si haffasiisan. Kijiba yaasa ilmi namaa kun namni akka ilma nama kijibu hin jiru beeku. Ka amma asitti dadhabne kun daqiiqaa takka harqoota keessa seenee akka nama salaata eeggatu daranitti eeggata ture. Guyyaa tokko hin cabsu. Dhugaan sa'ii namni asitti baxraana kana. Dhugaan sa'ii. Sooftii bakka itti darbu qabee deeminiit bakka darbuu qophooyte hoggaa gahe bu'ee bakka san kaayame. Saree magaalaa keessa deemtu tana abbaan wannii qabee jala deema. Yogga isin udaanuu feete jala qabee udaansiisan fuudhee deemaa deema. Farda magaalaa keessa oofan gaarii wanna isaa waan itti fuutu achi tolfate saniin irraa fuute. Firii takka magaalaa tana keessa buufte biyya jiraattu siif beekan. Irra dhiichisaa tana miskiina rabbiitu kana godhe. Gubaa tafeetaniiti laaqa. Malee biyya naannoo ofii eeguu jechuun maali kuni waan nama insaaniyyummaa jechuun ilma namummaadha. Ilma namummaa dhabuudha waan hunda muuza irraa nyaattee karaa makiinaa gubbatti dullattiin tokko irra dhaabbattee waan qabdu achi ganneexee galte kuftee duba. Katame naasiima. Katame. Gaddaafaa wanni amalli nu bade Namni afaan nutti wallaalee akkuma horii nu sehee izzii akkababii mashinaat kilkil nuu jee waraqaa maxxansa. Mee rabbi jee aqlii khalaas zeeroo taane asitti fincaanuun dhoorka jee maxxansa. Ka fincaan hin qabne illeen hoggaa achi gahe kofoo qaqqabata fincaan barbaada. Qotaa waraqaa saniiti. Mee katabee jeesiiba. Izzi gaa qushaashaa maxaal kilkil nuu jee maxxansa. Rabbi si kaaftee ofitti maxxansi waan san. Kiisha keessa barbaadee yoo waan birollee dhabe. Katabi katabi loon loonii gad taane loonii gad. Inumaa qotaa godhaa asi darbuun dhoorka hoggaa ati jedhu barbaadee darbuu qaba dirqama sooftii kiisha keessa barbaadee. Akkam goota mee kanaa akkam goota kanaa. Mee akkam abbaa keetii goota akkam abbaa keenyaa goota akkamiin nama ta'a namni akkamiin jirjiirama si dhiba. Zim biloo koorsi jedhaniituma waan xiqqoo takka qabalee irraa wali guuranii akka baabii maxabbaq minaamin waan arge caccabsatee galee boru isa sooftii achii fide san kiishaa fuudhee achi darbee bira darba. Inni nu kufru. Quduraa waan kara mootummaa kana faan as dhufe namni keenya qotuma beeka. Dura aaree jira. Jibbuma beeka. Isaan booyii tolchan, inni ni cufa. Laala, ganda keenya dura deemii na kijibsiisi. Na kijibsiisi, ganda kana kee deemii ganduma tokko ka booyinsaa saafii nagayaan bishaan dabarsitii jira yoo naan jedhe, anaa kijibe. Eenyu cufe? Nuu cufe. Namuma mana kana galuu cufe. Nuu cufe. Bishaan hogga dhufe huluma teenya dura ciise, eessa abbaa isaa deeme. Kuni baabaa keenya waan fokkattuu namni kararraa fuudhuun ani bar kitaaba kana sitti himaa jiru. Kitaaba bar. Galmee ummata kiyyaa ta kheyrii keeysatti waan nama miidhu, ta waan fokkattuu kararraa fuudhan saniin keeysatti arge jedhu sawaaba keeysatti. Wa wajadtu fi masaawii a'maalihaa, galmee hujiidhaa fokkattuu keeysatti wanin arge, annukhaa'ata, aakhii, takuunu fil masgida keeysatti tufan tan awwaalle jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Galmee yakkaa keeysatti hattaa hancufa masgida keessatti tufan tan awwaalamiin sanin arge jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masgida irraa qushaasha baasuun sadaqa. Qushaashessuun yoo? Qushaashessuun maal? Badi. Qushaasha xiqqaa tokko masgida irraa baasuun sawaaba. Qushaashessuun ammoo, kararraa qushaasha fuudhuun maali? Sawaaba. Karaa qushaashessuun yoo? Badi. Gizee waa jaarru faa, gizee akka sharaa dhaabnu, namni du'ee sharaa dhaabnu, sharaan keenya aruuza hogga dhaabnu, inumaa sharuma kana keessa qotaa jira. Sharaa namni rakkateetuma dhaabee beeka. Rakkoo san qofa ilaalin. Garaa namticha san keessa oowwa biroo tokko jira, haadha isaanii mee asiin gad haa oofanii jaaba. Achi siqee dhagaa achi guura jiru. Ija qabdu? La hawla wala quwwata. Yaa akhi, seerumattu haruma cufuu maaltu fideewu? Seerumattu mee. Keessaa magaalaan teenye dhufaan siin loltii bar. Bar bakka biroollee wayya namni siin lolu. Kun bar siree baaba. Rabbi si kaasee sharaa moggaa makiinaan baatee moo? Wallaahi sii dhumatte guyyaa sana. Loo sii dhumatte. Tokko aaduma karaa cufuusan maaltu nu qaraayu? Namni sirraa du'e awwaalte, ka jiru maa awwaalta? Ka du'e awwaalte, ka jiru kana yoo maa awwaalta? Dalagata dhoorkitee guyyaa 3 karaatti cufan. Kunuu ilaalcha sirriitiin. Maaliif karaa guddaa ofiisin? Waa jaarra, nama waa jaaru laaliya. Namni waa jaaru kun dhagaa asi buuse, hashawaa asi buuse, waa hunda asi buuse, asi caccabsee. Wan kuni nama karaa deemu kana rakkisaa, hamma firii xaafillee kan tiyyaan. Bara akkasii bara. Maal jechuudha? Cufee fixee karaa kana tuulee guyyaa jaaramaya fixellee silaa kaasee wayyaame achumarra dhiisan. Bar dhugaa rakkoodhaa fayyadateemi guyyaa fixate yoo qulqulleesse maal qaba? Akkasuma dhiisee gooroon takka tuulamte, makiinan guyyuu hogga karaa san dhuftu gamas jallattee dabarte. Siitu akkas godhe. Karuma saafiidha akkas godhe. Kun hundi maaliif itti yaadamne? Aaxu xariiqa haqqahu maaliif hin taane? Nan gartaan malaa? Akka makiinaa dabarsutti waan san gamana siifattee rakkoo si goose namuu ni beeka. Namaa karaa kana deemaa, makiina deemaa tana atis itti yaaddee akka raachi hin duune, akka haroon hin goggoyne. Hoggaa immoo hojii tee fixatte dura qulqulleessitee makiinaa fiddee waan guddaa fa'a achirraa feetee karaa sana maaliif saafii hin goone? Amma si galee? Kun hundi waan itti ilaaluu barbaachisu. Kitaaban sitti himutti jira. Waya'murunaa sallallahu alaihi wasallam saraahatan. Nabiin nu ajaje dirree bahee binazaafatil masaakini, naannawa qubannu qulqulleessuu. Fayaquulu inna Allaha xayyibun yuhibbu xayyiba. Rabbiin keenya qulqulliidha. Waan qulqullii fedha. Naziifun yuhibbu nazaafa. Amma si galee, nazaafaa fedha Rabbiin subhaanallah. Nazaafaa qulqullina qaamaa, qulqullina huccuu, qulqullina naannawaa, qulqullina qalbii hunda nurraa fedha Rabbi. Kan ogolaa qaama keenyas ni qulqulleessina, huccuus ni qulqulleessina. Dirqama huccuu qulqulleessuuf dirqama haarawa uffatuudhaa miti. Kan qabu ni bitata, kan qabne ni miiccata. Si himeetiin jira qaayidaa. Kan ogolaa kuunis ni subbata, ni qoybata kuunis. Qoybuunis ni jira, suphuunis ni jira. Namni huccuu subbee guddate. Anaas si hima. Wanni amma asitti namni afaan haa xaawwatee taa'uuf hin jiru. Kun ogolaame maal jette? Kophoo subbannee turre baabaa kiyya. Marxollee subbinee turre. Waan uffannu hunda qoybinee turre. Amma. Qoybaan faashina ta'ee namni nutti dhufeewu bara amma hammeenya qabu bara. Nu bira dhufan nutti dhufanii nutuu qoybuu dhiifne amma isaan qoybuu seenan amma. Oofa faraqaadha. Oofa maal jedhu faraqa waan nuti agarre argi qoybi. Maa fi mushkila. Nuti edaa nuti durumaanuu gaafuma sanuu darajaa faashina irra jirra jechuu gaafuma sanuu. Amma egaa edaa waa ummata laafaa fi nuti qaata waan nuti bira dabarre namni amma ganaa deebi'ee qoyba. Qoybi asii waa isinirraa dhiyaatu nuti amata dhibba meeqa bira dabarre kana qoyba. Wanni fokkattuun ammoo ijoolleen teenya ganaa deebitee warra huccuu qoybu wayyu huccuu qoybuun tana eeybiin duuba. Rifeensa tuuttoo ijoollee haannee turre asirratti mataa dhiifnee jala kana qallee asiin guduunfinee jala kana dhiifnee kana fin'ee kana nuutu akkas godhaa ijoollummaa ture ijoollee akkasii haadanii warri itti haarawaa haa godhu nuti amma ganaa dachaanee akkas goona ammas ijoolleen teenya ture. Jarri haa godhu sun faashina isaaniif nuti immoo amma 100 bira kunne waan sana. Amma sii galee waa garii akkasii beeka amma sii galee baabaa Rabbiin nazaafaa fedha. Sii galee amma fanadhifuu afniyatakum ardaaga keessan qulqulleessaa walaa tashabbahuu bilyahuud ganda yahuudaan fakkaatinaa ganda akii akii dikeen tunuu huluma mana gabbayan kana dhaabbate anaa beeka baadiyyaa Masii galee oollaadha nuti anaa beeka dhaqaa fadhu qajeellu. Dikeen loonii bakka namni ol seenutti dhaabbatti mana isaanii mana jaraa. Manaa gabbaatu dikuma keessa dhaabbata. Qe'ee haxaa'uun hin jiru. Namni tiyya qe'ee haxooytii beeku. Durumaa nu gaafa dhan ijoollee. Qe'een tun ni haxaawamtu. Amma sii galee laal baabaa kiyya laal. Qe'ee teessan qe'ee Yahuudaa hin fakkeessinaa. Qe'ee dalagaa. Hadiisni kun hadiisa yaadu. Ani zamana dheeraa duran beeka hadiisa. Zamana dheeraa dura. Naannoo teessan qulqulleessa. Qe'ee teessan qe'ee Yahuudaa fi Nasaaraan fakkeessinaa kan har'a har'aa mi kan hin beeku. Qe'ee haxaawwadha uummanni Islaamaa. Qe'ee nama Islaama hin ta'inii fakkeessa qe'een guddaafan qe'ee Islaamatiin. Amma sii galee amma maanaan dubbii kanaa. Amma hadiisni kun hanganaa ol mana nutti ijaara moo hulaa nutti tolcha? Fanazzifuu afniyatakum ardaaga keessan qulqulleessaa araddaa teessan qulqulleessaa hoggaa jiru maaltu hafe amma? Maaltu hafe isin jee? Maaltu hafe kanaa ol dhufee haa nu haxaa'u moo? Nabi fa'aa dhufee nu haxaa'u moo sallallahu alaihi wasallam warra dhume sanii galee ganda keenya qulqulleessu eenyu qulqulleessu? Hadiisa kanarra dhaabbannee wal jaarree baatitti guyyaa tokko guyyaa 15tti qe'ee teenya oollaa warri jirru qe'uma teenya san hunda yoo qulqulleessine eeybiidha. Nazzifuu hun ola fanazzifuu afniyatakum dhaamsa nabi Muhammadi dhaamsa mootummaatiimi ka qabaleetiimi bar kun. Ani bar qabaleen dalagaa xiyyaami baabaa kee. Miskiina. Amma kun dhaamsa qabaleeti moo dhaamsa nabi Muhammad? Qe'ee qulqulleessaa ka jiru kun. Maa akkana fudhattan? Maa akka malee waa fudhattan? Maa akka malee fudhattan? Booda waan qabannu dhabna. Nazzifuu afniyatakum qe'ee teessan qulqulleessaa ka jiru. Bar nama na gorsuu fedhuu jira hedduun bar qilleensa kanarrallee kan nu gorsuu fedhuu jira. Yoo muka dhaabna jennu mukni ka mangistii jaa. Qe'ee haxooyna yoo jenne ta mangistii jaa. Ani bar na dhibee bar. Tuulaa bar nama maraatee jiraan nin beeka bara wayin beeka bara. Wanni waan kana sitti gad takachuuf fanazzifuu afniyatakumiin kun dhaamsa qabaleeti moo ka Nabi Muhammad? Ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ani yoggaan amma ka'ee qulqulleessu hadiisa kanatti hin dalage moo qabaleetti hin dalage? Hadiisa kanatti hin dalage. Waan harkaa qabdan lafa buusaan deeminaatu. Abbaan fedhe jaalata, abbaan fedhe jibba, dhugaatti amante nuti iimaanaa bar dhugaa aqiidaaf qabnaa barka. Ganda keenya akka oollan wali dhiyaatu yoo hadiisa kana booda oollaa keessanitti guddaafan argame isintu itti gaafata. Hadiisa kana nazzifu amrii beek fi'lu amrii jedhaniin akka kitaabatti illee fi'lu amrii nazzifuu jechuun ajaja. Ajaja kana waan ati dhoorkituun siitu ilaalama. Ajajni gizee garii waajibaahu jedhanii warri wanniidha usuulaa waajiba jedhan. Afaan kamiin jalaa baata? Qiila tokko itti hin barbaadiin fayyaan tee ganda qulqulleessuu qofa. Eegalee amma. Famaa arwa at-ta'aliima nabawiyya shuf waan jiru nabichi maaluma akkana bareechi barnoota nabi Muhammad namaa kennu kana maaltu akkana bareechi allatii taxuthu ta nama kakaaftu alal hayaati xayyiba jiruu bareedduu al khaaliya ta qullaa taate min ayyi now'in min anwaa'il mulawwathaat waan ganda faalu waan qilleensa faalurraa jiruu qulqullii akka jiraannuuf barnoota akkanaa kana hoggaa nabiin keenya nu barsiisu sallallahu alaihi wasallam maali wanni akka bareedu jedhamti maali bareedu bar amma waan kana namni. Bakkuma feetetti amma waa'ee nazaafaa maal jedhaniini, bakka qulqullina naannoo irratti waan har'a qaraate kana ati yoo dhiheessite, barnoota kenni, koorsii kennuu katti haqaa sii bar kaloo kalaa sii bar koorsii itti kennu li'annahu waan kennituun harkaa qaba. Namni hadiisa kanatti amanu, namni miseensa Nabi Muhammad ta'e sallallahu alaihi wasallam, daliila feylasoofiin tokkoo fi barreessan tokkoo fi namtichi taarikaa tokkoo fi namtichi seenaa tokkoo fi namtichi galmeessirra hadiisa tokkicha Nabi Muhammad kanaatu lammii tiyya fayyada duuba. Amma sii galee, kana liqimsaa, kana beekas. Amma kaleedhaan oofu jira. Wanni nuti oofnu hundi kaleedhaan waan seentuuf, kana hulaan hin seenne, kaleen cabsee waan seene waan ta'eef, namaaf isin galtu. Guyyaa 3 4 aballiitti fudhate biraa galaa, achuma dhiisee baya. Mana sanii gadi hin baasu, ni hin galleef, hin galleef. Kanuma kursii oowwisee gale. Jaanawoyin daggiffaalloo jee sabsaba Haile Sillaasee ni beekta, paarlamaa Haile Sillaasee. Manguddoo sana walii guura, Baalambaraas Fitoraarii, manguddoo walii guuree, jaarsi tama wama aangoo isaa jabeessu paarlamaa fayyade ni rafee tokko. Namni paarlamaa keessaa yaa'ee dhume, ijoolleen qushaasha guurtu dhuftee abbaa abbaa jedhaniin, jaanawoyin daggiffaalloo jee. Yoo isaatiin ban namni harka baasu jira seefa. Amma si galee babaa. Kanaatu koorsii fudhatee naggala. Ni koorsii fudhatee moo ni kokorse? Kun amma ni kokorse moo ni kokorsa moo koorsitti kenna, ni kokorsa, kokorsanii gale. Jaanawoyin daggiffaalloo jee hirribaa. Wannumtichi taa'uufu daggiffaalloo takkii tana qofaaf taa'a. Kana hogga hirriba irraa kaasan, nama kana kursii namumaa jira se'ee bari inni harka baasuuf geessee, jaanawoyin daggiffaalloo jee, miskiin. Kana gaa amma koorsiin teenya ijoollee qabalee irraa waliin guuran, guyyaa 4 fi 3 teessisan, waa'ee qulqullina naannoo qaraa'isan, jaanawoyin daggiffaalloo jeetuma nutti gala. Qabalee keessa'uu namni qulqulleessu hin jiru. Bakka biroo dhiisi, biiruma san keessa'uu. Hadiisa tokkicha kana gayaaf ganda kiyyaaf, fanazzifuu afniyatakum, qe'ee teessan qulqulleessaa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana. As booda amma koorsii isin feesaa isin? Hin feesu. Yoo masluufummaa taate malee, yoo dubbiin nabiin jedhan ittiin dalaguu taate malee, koorsii isin feesaa amma kun waan qulqullina jedhan irratti, waan naannawa eeguu jedhan, naannawa ofii kunuunsuu jedhan nama isin gaafachiisaa. Lammiin tiyya kunuunsa gaaraatii fi kunuunsa sululaatii fi kan asii guuranii nama 40 ol Haarramillee fi naannoo kanaa fuudhanii, Wancii moo maal jedhaniin, bakka waatti tolchuu jiran takka, maal maqaan isii? Pirojektiin sadiin jirtu, gabataa la hagar kajuu. Mee waan ajabaa isin gaafadha. Barkee dubbiin keessan na dhibaa saabul kaafi qaba. Sanirraa takka Wancii jedhanii. Sulu gaara isii san akka laga sanii gad deemee laga san hin cufne hidhuudhaaf, namni gaara san hidhuu beeku eessaa fuudhame beektaa? Haarramilleetii fi naannawa kanaa fuudhame, guyyaa 40f achi duulee gaara hidhee agarsiise. Lammii kana qabnu ta'u waa kunuunsuu beeku. Khabiira dhabde malee, khabiira waa itti himuu darrate. Kolkoloo khabiira. Himi itti gandi ganda haa bareechanii, naannawa hidhanii bareechanii, oollaa gandaa kana bakka bishaan gaaraa bu'ee ganda itti fokkisu. Gan isin faan namni gariin gaara kana jala warra jirtan kanuma kanaami, gaara kana jala namni jiru bishaan gaaraa kanarra ofirraa hidhuu qaba. Ganaa hanga magaalarraa warri katamaa limaatiin dhufee bishaan isin irraa hidhuu, galaanan dhumtanii isin. Maal jedhan? Hangasni dhumtanii jee teessanii eeggattanii. Wanni kun yoo amata 10 ama 20 taa'e, yoo isin guyyuu bishaan manatti isin yaa bayaa hidhaa ofirraa. Namni lammiitiin yeroo sulula hidhuu beeku jiru. Maal jettan? Moo isin hin taane? Haa deeraa isinii seenee qibaaba jala isinii seenu tattaa'ee gaa yoo feetan. Firaashaa ol isinii fuudhu, firaashii jala seenee. Hogga firaashii wajji ol si fuudhe, aana oona qaraata hoggas. Lafayyaa qabu. Kana ummata kiyyaa gaya. Nazzifuu afniyatakum. Koorsii 100 hin feesu. Hunoo Nabi Muhammad, nabiin keessan sallallahu alaihi wasallam, nazzifuu afniyatakum. Odoo sheeyni hundi kana ganda qaraasise. فتحافظ بذلك kanaan namni tiifata على راحة الإنسان النفسية، gammachuu qalbii، والصحية، fayyaa qaamaa. Naannawa keenya qulqulleessuudhaan eeggan. Mastaawaqaa deemu nuti mastaawaqaadhaa mi baabaa kiyya. Mastaawaqaa mi naannoo ofii abbumaa tolfata. Wanni beeksisa eeynu fi wanni labsii eeynulleen hin jiru. Wanni ajaja namaa eeynulleen hin jiru. Nabii keenyaan nu ajaje sallallahu alaihi wasallam. Qe'ee teenya bareechinee guddaafaa wali qabnee naannoo tokko qabsiifnee gandi kun wal gorsinee boo qoshaasha namni naquu feetan kunoo naannawa kana naqaa boolla qonnee guyyaa tokko guyyaa xiqqoo bulee qoshaashni sun dikee taya achirraa fuunee ooyruu dabarsinaa gandi keenya ganda bareedaadha. Kanuma kanaan ganda abbaa bareeffata. Annazaafatu min al-iimaani waan ji'utu jira jechi. Masii galee amma. Axxahaaratu Axxahaaratu maal jee? Shaxrul iimaani. Axxaharaa jechuun maal jechuudha? Qulqullina. Qulqullina qaamaa, qulqullina huccuu, qulqullina qalbii, qulqullina naannoo jechuudha. Axxahaaratu shaxrul iimaani. Silaa liqambar qabalee ta'e aana oona isin qaraasisee qabanuu. Rabbillee waan kana isinirraa wallaalchisee jara san tanuma ofii san dhiibanii sun isiniin seentu achis dubbii dhatta. Rabbumaan laffaayise. Madi galtee wa min hubbihi lil bii'a akka itti nabiin naannawa jaalatu wa nazaafataha qulqullina naannawaa jaalatu. Najiduhu nabii keenya ni garra yatazawwaqu aljamaala waan bareedduu ka dhandhamu wa yahussu alayhi lidhalika qaala lissahaabiyyi sahaabaan akkana jedhe alladhii sa'alahu ka isa gaafate qaa'ilan amin alkibri sa ergamaa rabbii boonarraayi an yakuuna sawbii hasanan wa na'lii hasanan Yoo huccuun tiyya bareedduu taate, yoo kopheen tiyya bareedduu taate, boonatti lakkaawamaa kun? Lakkii, inna Allaaha jamiilun, Rabbiin keenya bareedaadha, yuhibbul jamaala, waan bareedduu jaalata. Boona jechuun haqa diduu, nama tuffatuudha jeen Nabiin sallallaahu aleyhi wa sallam. Huccuu bareeffatuun, qamisa bareeffatuun, kophee bareeffatuun, tama qaban bareeffatan. Dhabdu qabdu yoo qabaatte ni bitatte yoo dhabde immoo ni haxaawwatta ni xaragatta teetuma sana kanuma kanaami waanuma qabdu san bareeffatuun qe'ee bareechuun inna allaha jamiilun yuhibbul jamaal qe'ee bareedduun kanatti walaa shak Nama hin shakkisiisu gaa. Anna min aljamaali alhirsa alaa mazaahiril bi'a. Bareeduminarraayi naannoo ufii eeguun jechuudha. Naannoo teenya. Hadaraa namni naannoo kana jirtan gaara kanatti ol deemee namni qoraan guurra jedhee muka jiidhaa kana ciree dachii qullisee gaarri kun booda hogga gabbaatan hunda gaaruma adii kana ka marxoon irra hin jirre guyyuu ijaan yoo laaltan ija irratti rakkoon isin dhufti. Guyyuu waan goggoyduu laalaa ooluun gaarii miti. Dhorkaa nama waa balleessu. Ani mukumaa hunoo kuubaa jedhaniin kana ni gartaami muka kana maal jedhanii maqaan isaa? Muka dachii waliin laaqee kana maal jedhanii? Buskut faranjii. Ani mukuma kana huni fedhaa sii galee maaliif fedhanii beektaa? Dachuma gurraachomsuu kanaaf hin fedhanii. Silaa dirreen dhawaa asii fi malkaa jidduu jidduu namni bobba'ee hin galu silaa. Mukni sun nullee fayyaduu baatu dachii nu gurraachomsee rabbi barakaa itti Haa taa'u. Hanga namni fayyaa godhatee waan fayyaa takka dhaabu tahee jira inni kun. Asii yoo gad deemte amma maasha Allah dacheen gurraattuma si fakkaatti. Isa kana kafana nutti qabee jira. Hin tuqinaa muka sana. Hin tuffatinaa. Kafana nu qabee jira. Ija tanatti waa tokko. Masii galee. Walaa shakka anna min aljamaali alhirsa naannoo eeggatuun allatii khalaqaha Allaahu ta Rabbiin nu uume zaahiyatan bahiijatan bareedduu godhe. Kamaa najidu sallallahu alaihi wasallam nabii keenya agarra fi irshaadihi isaa nama qaceelchu ilaa hubbi rawaa'ihi xayyibaa foolee gaarii shurufkaa bareedduu jaalatu irratti nabiin nu kaasa. Wa ishaa'atihaa bayna annaas waan urgaawu nama keessa facaasu naannoo urgooytuu akkuma kana waan urgaawu. Asii galee akka walii kenninee hadiyyaa walii goonu. Wa tajmiilil bii'ati bihaa naannoo keenya waan urgaawu saniin akka bareechifnu. Muhaarabatan lil bii'atil mulawwatha naannoo faalamtuu tti duullee harbii itti goonee jabar muhaarabaa jabar naannoo faalamtuu harbii itti goonee naannoo qulqullii taasisuu. Man urida alayhi rayhaanun namni urgooytuu isaa kennan falaa yarudduhu hin deebisin jedha nabi sallallahu alaihi wasallam waan urgaawu urgooytuu jira muka saakayyoo jira rehanaa jira muka rabbiin akkanuma urgeeysee jira ooyruu keessa urgaa dhaabbannee citaa babbareedaa fi kana murree gizee garii faa masgiida fidan manguddoon dur Dirre Dhawaa ta jirtu mooraa keessaa rehana tokko muranii masgiida fidan hin agarree isin haamanii faa masgiida fidan waan urgaa'u jedhanii waan urgaa'u hedduu qabnaa ban nuti biishxaan hoggaa daraaree wanni keessatti urgaa'u hin jiru masii galee naannoo san urgeessee bareeda mukkeen adda addaa hogga ilillii fide urgaa fide. Waan urgaaf dhaabbannu, urgooytuu itti fayyadanna, dhadhaa keessa itti fadanna, saakayyoo muree asis suuqa dargaggeessi illee murtee asis suuqa. Kanuma kanaa ni qabnaa bara. Waan Rabbi uume qabnaa bara. Masii galee nabiin waan san ni jaalata sallallahu alaihi wasallam. Namni waan urgooytu namni isaa kenne hin deebisin jaa. Maaliif fudhadhaa? Fa'innahu khafiiful mahmali, ba'aan isaa haffalliidha, xayyibur riihi, ni urgooytii jaa. Shuuf, waan urgaa'u akka walii raabsinu. Gandi keenya urgooytuu dhaabaa, saakayyoo dhaabaa, saakayyoon beeytanii? Rehanaa yookaan urgooytuu jedhanii san. Dhaabaa, citaas waan urgaa'u naannawa manaa dhaabi. Bareechi. Baala tokko dhaaba. Namni ol seene harkaan tuqee akkana jiru malee bira hin dabru. Abadan namni mooraa seene bakka saakayyoo fi rahanni jiru takkaa baala muree. Isinis maa murtee hin qabdu. Taniif tolfamte. Amma sii galee dhaabaa naannawa halawaa teessanii naannawa mana galtanii fedhu manni sun xaasaa mi madaabaraa haa ta'u. Saakayyoo bira dhaabu, urgoochuu dhaabu. Bareecha. Maaltu si naqe xaasaa fi madaabaraa ta'uu isaa? Waan fedhe haa ta'u. Lafti haa bareeddu. Sii galee guyyaa tokko Rabbiin mana sitti ijaara. Atiin mana xaasaa kana naannoo isaan tolchin yoo viillaa si ijaaranis waa takka wanni ati gootu hin jirtu. Kanumaa sii wayyaa'u asuma keessa teessa. Guddatuu barbaadda kana kunuunsuu qabda. Xiqqaa kana baranii guddaa bulchan malee kitaabni kanaa duniyaa irra hin jiru. Wayuraghibu sallallahu alaihi wasallam, nabiin in qajeelchisa ummata isaa fi istinbaatil ardi, dachii magarsuu, wa ziraa'atihaa, dachii qotuu. Miskiina sayaadame hadiisni kun dubbiin har'aa duuba jabduu harkaa nu qaba. Nabiin akka dachiin agabuun bulle waan jenni beektaa. Amma bargisee takka takka akka dachiin agabuun bulle jechuu dhageenyaa bar miidiyaa irratti karuma kanaafi. Mee ati wanni sirra qaroo dhaggeeffadhu mee. Nuti bu'uura qabna waan kana. Amantiif qabna. Namni tokko yoo sagantaaf qabaate, karooraaf qabaate, nuti immoo amantiif qabna ta'u. Nama gariif karoora fi sagantaa bar. Naafii si yoo. Amantillee karoorallee yoo feene. Karoora dura nuuf amantiidha. Mee dhaggeeffadhu waan jiru. Uummata isaa kakaasee akka namni dachii magarsiisu. Akka namni dachii qotu maal nuun jaa. Maa min muslimin yagrisu garsan. Namni muslimaa tokko kan muka tokko dhaabu. Illaa maa kaana ukila minhu, wanni muka sanirraa nyaatame sadaqaa isaa taatu malee hin taane jedhe Nabi sallallahu Mukuma firii qabu tokko, zaytuuna, maangoo, wahuma takka dhaabdee ati. Abboonni laga harree kana dhaabe, malkaa jabduu kana, mukkeen kana dhaabe hin jiru bara amma tokkollee nu muraasaa bara namni lubbuun keessa jiru. Ni jiraa? Irra guddaan isaa fuula Rabbii deeme. Laakiin maangoo mi'ooytuu fi burtukaanii amma nuti nyaatuu jiru kana warri dhaabe hin jiru. Sawaabni maangoo fi burtukaana sanirra mi'aawu qabrii isatti isaa seena. Sawaabni mi'aawaan ashagamee achi deema, guyyuu fe'amee deema. Akkuma burtukaanni asiin as deemu sawaabni asiin as deema. Katabinaa si himaa kana. Nabii Jaabar sallallahu alaihi wasallam namni waa dhaabe nama muslimaa wanni waan sanirraa nyaadhame isaa sadaqa. Wamaa suriqa minhu, wanni hatamellee isaa sadaqa. Hattuun achiin gabbuutee maangoo guurattee yoo garatti ol dachaate abbuma ooyiruutu maangoo dhabe malee ka dur dhaabe saniif sadaqa. Edaa fayyaan qabdu sadaqa. Ka hattuun fuute sadaqa. Ka shimbirroon nyaatte sadaqa namtichaaf. Wamaa akala sabuucu, wanni bineeyyiin nyaate, fahuwa lahu sadaqa. Wamaa akalati xeyru, wanni shimbirroon nyaate, fahuwa lahu sadaqa. Walaa yarza'uhu ahadu, namni ooyruu sanirraa waa ir'ise, illaa kaanat lahu sadaqa, namticha saniif sadaquma. Achirraa wanni ati irrifte habaqaala fuutus namtichaa sadaqa. Dalagaa biroo dhaabneetuma amma muka dhaabutti dachuu hin qabnu, waan muka nyaadhamu jechuun kiyya burtukaanaa fi maangoo keessaa'uu timiraa fi maangoo waan umriin isii turtu. Dhaabaa jechuutti nama hin kaasu hadiisni kun amma yoo ooyiruma dhabdan malee. Maal jedhan? Kana nama kaasa. Akka nabii dachiin takka akka banaan ta'e, dachiin akka qotamtu, akka waa dhaabamtu, ati har'a nyaatuu baattus warra nyaatuu boru dhufa sawaaba argattaati. Jarri gaan qoonqoo argate, ati sawaabni kee hidhamee guyyuu boondaan hidhamee darba. Guyyuu asirra. Si galaa afaan Oromoo? Yoo si galee wayii. Kama وفي رواية إلى يوم القيامة جي هنگا مخلص لفجر ثواب أركان. فمن عظمة الإسلام، قدنا إسلام ما أنتم قبل، أن ثواب ذلك الغرس، mindaan waan dhaaban sanii، المفيد للبيئة. Ka naannawallee fayyade, ummatallee fayyade. Waa lama fayyade. Mukni dachii sanirra dhaabbatuun bareedumina dachii fi gaaddisa fide. Rooba harkisillee jii akka jam'aanni jirutti haa ta'u. Nabiin gaaf tokko du'aayii godhe, Allaahumma ala al-ikaami wa buxuuniin owdiya wa manaabiti shari jedhe jee du'aayii godhe. Roobni gaafa Madiina guddate, yaa Rabbi, rooba kana laggeeni fi bakka mukkeen jiru roobi jee du'aayii godhe. Bakki mukkeen jiru digalee, bakki mukkeen jiru san nabii eebbise. Ati rooba hogga namni maal jedhaniini, roobni mukni rooba harkisa hogga dabballeen jette, karaa maleetti akka itti himuu wallaalee dabballee. Walaa wanni okkati inni harkisu hin jiru. Eeyba nabiitu achi jira. Bakka mukkeen jiru roobi jee du'aayii godhe. Laggeen roobi jee godhe. Eegaa wallaalee dabballee. Aboo deema, rooba rabbumaan roobsaa, mukaan roobsaa mee jeeni gaw godhee kabiirri bira dabre. Akkasii namtichi sun akka itti himu wallaalee. Masii galee. Maaliif hin sirreessineef? Nabiitu bakka mukaa roobi jee, roobni ni rooba bakka mukni jiru. Du'aayii nabii sanii jira. Masii galee. Qajeelchi. Waa qajeelchuu uumamtee mi'ate. Sirreessiif. Sirreessiif. Masii galee. Sawaabni waan dhaabanii sun mawsuulun abbaaf ni gaya. Maadaama zar'u, waan shanyiin sun jiraatte, qad istufiida minhu, namni irraa bu'aa buufataa jiruuf. Hattaa walow intaqala, mukni sun yoo fedhe haa jirjiiramulle, ilaa mulki ghayrihi, nama birotti, namni biroo dhaale. Qaata muka san namni birootuu dhaale. Sawaabni isaa bakkuma jira. Ow maatal ghaarisu, namtichi dhaabe sun du'us, ow izzaari'u, sawaabni kee bilchoo. Kamaa yalfitu al-anzaara, akkuma nabiin keenya nu mil'achiisu, ilal makaasibi allatii, gara hujii, yajniiha al-insaanu, ilmi namaa irraa bu'aa oomishatu, min ihyaa'i al-ardi, dachii bontuu jiraachisuu, ardil buur jedhanii dachii on bontuu jiraachisuu, dachii gaffaa jechuudha, dachii amma dura jiraachifanii jiraachisuu. Iz ja'ala zar'a shajaratin, muka tokko dhaabuu, facaasuu, ow gharsa bazratin, firii takka dhaabuu, ow saqya ardin, dachii takka obaasuu, masnoo godhuu, dachii masneeysuu, min a'maalil birri, hujii tolturraa lakkaawe nabiin sallallahu alaihi wasallam. Dachii bukra irraa baaftee masnoo godhuu, dachii akka feetu, feetu bishaan lafaa qotii baasi, feetu harkisii fidi, feetu ciibsi, dachii masneeysuu ihsaanan lakkaawe. Faqaal man ahyaa ardan meeytatan, namni dachii duutuu takka jiraachise, dachii gaffaa baasee jiraachise, falahu minhaa ajrun jechuu, ya'ni ajran jechuu, galata qaba dachii jiraachisuu kanarraa. Dachii goggoyduu, dachii gaffaa baaftee ooyiruu goote. Wamaa akalat alcawaafi, wanni bineensi nyaate, minhaa fahuwa lahu sadaqa, sadaqa isaa. Nama sii galee sadaqa argate. Wayakhussu almaa'a bidhikri, nabiin bishaan xiyyeeffatee maqaa dhawee dubbate. Bi'itibaarihi, maaliif gama laaluutiin bishaan kun ahadu ahammi tharwaati albii'iyya, qabeenya lafa keessarraa ka xabii'aa ka Rabbi uumerraa irra jabaan bishaani. Nabiin hedduutti itti xiyyeeffate. Bishaan dachiin qabdu kana. Fakaana al-iqtisaadu fil maa'i, bishaan qusachuun, bishaan qusattanii itti fayyadachuun, wal muhaafazata, bishaan alaa xaaharatihi, qulqullina bishaan sanii eeguun akka hin faalamne, qadiyyateyni muhimmateyni, kaayoo lama jabdu, indahu, nabii keenya biratti sallallahu alaihi wasallam. Bishaan qusannee fayyadachuu, israafuu dhabuu, hogga waa obaafnullee, hogga itti dhiqannullee, hogga itti wudu'annullee bishaan israafuu dhabnee itti fayyadatuun. Wanaraahu, nabii keenya ni agarra, indamaa yakuunu almaa'u mutawaffiran, hogga bishaan jiru, yansahu bil iqtisaadi, akka qusannaan fayyadannu nu ajaja, fi isticmaalihi, bishaan saniif fayyadachuu keessatti. ومن ذلك ما رواه عبد الله بن عمرو من أن النبي صلى الله عليه وسلم مر بسعد، نبي قاف تكو سعد الردفه، وهو يتودأ، إسا وضوء، فقال ما هذا الصرف يا سعد؟ أبو سعد، بشان ما كان إساس تجين دون سلا أرى نو أرجع نبي بشان وضوء كانوا تقولوا وأن نوجو رب ما بيخاوي. Bombaa bannee fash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 a. Ani waan akkasii nama dhibu dachii tanarraa. Bombaan kun hanga ati funyaanirraa kaatee miila dhiqattu akkanuma bira shaa hajeetuma lafa yoo cufaa qicatte maal qaba? Nuti wistarraa goo qicannu buufnee wissaa lafa keenyee dhiqannee akkasii dhiqachaa hin turre. Sanii bara akkaataan bareedan. Bombaa kana ilaa dhumatti banee namni garii. Ilaa dhumaatii bara xiqqeessillee odoo banee bara wayyaa ture. Ilaa dhumaa. Masii galee. Bishaan nuti istanjaadhaa deemmannuun daakuu ni ta'a xiqqoo malee. Ee miskiina wallah. Bara israafa bara israafa. Ee miskiina wallah. Masii galee laa. Sa'ad kana argee, yaa Sa'ad, maali israafni kun jennaan, qaala jee Sa'ad, afil wudu'i sarfun, inumaa takka amma deemnee deemnee wudu'illeen israafa jee, bar bishaan wudu'aa keessa israafa jiraa jee. Qaala na'am, eeyyee, wa in kunta alaa nahrin jaarin, laga yaa'u gubballee yoo jiraate israafa jeen. Hanga itti fayyadattu qofa fuudhuu qabda malee laga gubban jira jettee jilbiibbattee bishaan xarafatti tootaa? Maaliif toote? Bishaan sun eenyu fayyada? Laga yaa'u gubballee yoo jiraatte hanga wudu'aa qofarraa fudhatta. Kanuma kalaami je'een Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ee, laga yaa'u gubballee yoo jiraatte israafa jedhe. Hadiisa sahiha bara hasanii bara kunoo laalee darasaan zamana kana Albaanii feeti laali waan Albaaniin jeen tarafa san. Gabbuu tarafa san laale kitaaba ni qabdaami. Mee qiiluma ati hadiisa kanatti fiduun si laala jiru. Mee qiiluma tokko itti fidi mee akkasuma ilaa maal jeen Imaamul Albaanii wa hassanahu Albaanii unzuri silsilata sahiha hin jenne. Haya, amma si quubse moo si quubse? Darasicha hin baane. Quubte moo quubse? Mee qiila eessaatti fiddaa? Bishaan majliisa irraa kaafnee darasoota irraa ijoollee irraa akka bishaan kaana yatawadda'u bil mudd wa yaghtasilu bis-saa', litira meeqa wudu'ata nabiin, litira meeqan qaama dhiqata? Akki nuti itti jirru wudu'aa mi bar akka nabii sanitti wudu'adhu yoo jedhan, amma sallallahu alaihi wasallam sheeyni shariifni fedhe wudu'atu katabi amiin maal jennaan akka beeynu kana wudu'an fashashii kan fashashashash fashashashash eegalee amma qaceloo haa sirreessinu dogoggoraa jira guyyuu achi maxxansan waa bishaan hin qisaasinaa jedhanii katabanii biyya hunoo biyya olii tunfaan qusanna beeyti warri afaan Amaaraa kun mamaxxansanii achitti wuduu bishaan qisaasan godhina maxxansanii maxxansan ijaan laalee itti banaa inni akka waan banaa jedhee gartee katabuu dhabuu gaarii beeku waan sana itti hin yaadachiisinii dhiisi. Rabbii xiqqoo qaceelchee godhuutu mala yaadachiifnan. Bishaanuma kana haa sirreessinu. Masgiidatti gallutti masgiida bishaan jirutti haa wal gorsinu, bishaanirraa gorsaa. Daa'ima xixiqqarraa kaafnee ilaa jaarsatti bishaan qisaasa godhuu jira. Bishaan san odoo cinaan tokko ooyiruu bakka sanii qotanii baaphayyatti achi qabanii. Baaphayyaa irraa feeta saaxinaan magaalatti. Bishaan nuti bilaash goone sana. Bilaash goone. Qajeellotti eegaa. Kun hundi waan ganaa wal qaraasu. Kamaa naha an talwiisil miyaah, bishaan faalurraa dhoorku. Akkamitti? Wadhaalika biman'i tabawwuli fil maa'i raakidi, bishaan ciisu keessatti hin fincaaninaa jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bishaan faaluu nu dhoorka. Haadhihi hiya nadratu nabawiyya, ilaalcha nabii keenya ashaamila bal'aa kate lilbii'a naannawa ofii jechuudha. Allatii tu'minu bi'anna albii'ata naannoon tee bijawaanibihaa mukhtalifa naannoo isiidhaa gartee wal dhabaa hunda yatafaacalu wa yatakaafalu wa yatacaawanu ba'duhaa ma'a ba'di wal gargaaree jiraata. Biyyeen mukatti haajama. Mukni roobatti haajama. Nuti immoo naannoo qulqullitti haajama. Hundi wal gargaaree wajji jiraata. Wufqa sunanillaah, akka Rabbiin keenya karaa godhetti fil kowni laal dachii tana keessatti walitti haajamsiisee, muka biyyeetti haajamsiisee, biyyee dhagatti haajamsiisee, dhagaa haaja alladhii khalaqahu Allah fi ahsani suuraa, bifa bareedduratti Rabbiin ka uume. Amma guyyaa lamaa sadii masgiida kanuma naa qaraayisaa duuba. Waa'ee naannoo ofii qulqulleessuu, waa'ee bishaan qusatuu, amma si galee, waa'ee bishaan qusatuu, waa'ee bishaan Rabbiin uume hogga itti fayyadame, bishaan kunuunsuun waan tokko ta'ee qusatuunis waan tokko beeku. Biyyi teenya tuni malkaa jabduu kana naannoo Dirre Dhawaa kana meetiruma muraasa yoo gaqqotte, yeroo ganni dura meetiruma 12 gaqqotte eela mooraa keessaa qabdaa bara. Amma dhiiroo akkam jijjiirame wanni sun numa jirti. Laal, ni'imaa Rabbiiti kun. Ni'imaa kana ni'imaa laafaan seen. Naannoo tana muka dhaabnee yoo tolchine bishaan sun achuma nuu gabbata. Nuti ooyirullee obaafna bara achirraa baafnee. Dubbii qabalee gootanii hadiisa kana hin balleessinaa adaraa. Dubbiin har'a taa jam'aanni amma yoo kana dhagaye baalli. Dhuga wanni nabi yoo nama hin gammachiifne silaa maaltu nama gammachiisa? Itti gammaduu qaba abbaan fedhe as jala gammaduu qaba. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.